Badaa eenyutu dawwale bada? Yaay. Haloo. Eh bada ana na haa nyaattu zaneen Zuleeyikaa tiyya. Zuluu miti. Duuba. Bada tami maqaa isiitu. Tamiree ati keessa diinguree. Eh bada ana diinguree tiyya biyyeen na haa nyaattu ayyaa. Sila yoomuma bona. Sila maalumaaf nuun dawwalle reela tiyya kunoo. Akka jum'aa saamutaa har'aa ijoolleen itti maskuulaa jedheenii sitti maskuulanirraa maskuula nuun deebifne. Yayi. Amma waan jedhu hoo. Ayyaa tiyya maraafuu baga jiraatte amma taan nagaya itti deebinaa ittoorkiin nu jalaa ciccitee eegasitti ni wal dhagayuu dadhabna. Ee. Ee. Lakki martinuu nagaya wallaahi billahi martuu nagaya qabanii amma agarteettiniin haamaalleen ge'eette makiinaa agartaniittiniin abdaan biyyee nyaatte sun makiinaa gubboo itti kenneettiniin ooyiruu teennarra dabarse. Ee maa ashaaxirra ganda kana jiru atuu hin beeyta agartaniittiniin namni niiraa harkaan qabne homa takkallee ooluu hin dandayu. Ee lafti duubaallee agartaniitiniin bara darbellee niiraa harkaa dhabneettiniin gurbattii karaa baaraa deeme sanitti niiraa fixanneettiniin agartaniitiniin osoo hin qotin badaa baate. Haatellee xiqqoo isii hin gafla ooyti. Agartaniitiniin mucattii xiqqoollee heerumsiisuu hennaa dubbiillee asumaan dhagahi. Anillee gara hadaamaa kana ol baheettiniin hadaamaa jira agarteettiniin eessuma kee bira jira. Agarteetiniin haamaalleen geette lafa taanillee qonni facaasaan bonaallee nutti geette. Ee agarteetiniin lafa wahiillee gara hadaamaa kanatti laalaa jirra yoo agartaniitiniin azmaraan zabaranaa kuni ka tolu taate lafa sanillee hin laalla. Ati waan siin jedhu amma agartaniitiniin osoo networkiin kun nu jalaa addaan cicciteetiniin wal dhagayuu hin dadhabne agartaniitiniin waan an siin jedhe kana marayyuu dhageettee mitiiree? Ee akkasi lafeetiyya akkasi wallaahi billaahi ima si jaaladhallee hin beeyta haga si jaaladhullee agartaniitiniin ijoollee tiyya ta fudhadh ta ijoollee tiyya ta qabu mara keessaayyuu ani si jaaladha. Lafee tiyya bakka guddoo naa gahii deem hamileen si haa toltu. Amma dafiitiniin hakkaahuntii hakkaahuntii mucaa sanirratti hin erginillee kun mucaan rabbi abaaree natti hin kennu. Hakkaahuntii heessuma keetii irrattillee hin galchin innillee nan dhagayu agartaniitiniin irraa hambifadhaa ol kaayadhaa jedha. Hakkaahuntii agartaniitiniin ka abbaa shittoo sitti ergaa ka abbaa shittoo irra galchita. Jaarsi ta ofiitiifuu hin beeku quxurii haga sanuu anatu beeka. Waan isan irra galchan agartaniitiniin waa ufii jalaa qabaami sanuma irraa baafanna. Baqqaa jabaadhu kaasii dawwalaa haateellee.